baga gammaddan baga isiniin ga'e toltu. Faatee waan ni dhagaye, gadaan dhagaye, gadaan wajjin dhagaye, bari nagaa haa ta'u, kan nagaan nu bulche nagaan nu haa oolchu. Eebbi kun eebba dhugaa haa ta'u, barattanii biyya bulchaa, barattanii biyya guddisaa, toltu. Ilteeninna obbaa jarraafaa faatee waan ni dhagaye, lafti dhagaye, gadaan dhagaye, gadaa wajjin dhagaye, gadaa dabarse, ilma abbaa dabarse, barataa nagaa haa ta'u, biyyaaf haa baratu. Oraaf haa baratu, eef haa baratu, biyyaaf haa baratu, barri nagaa haa ta'u, jaarsi haa wayyamu, jaartiin haa wayyamu, barataan haa wayyamu, barsiisaan haa wayyamu, gadaan roobaaf nagaa, toltu. Faatee waan ni dhagaye, lafti dhagaye, gadaan dhagaye, gadaa wajjin dhagaye, kan nagaan nu bulche nagaan nu haa oolchu. Maatii kanas maatii gammachuu Rabbi haa godhu, baga darajaa kanaan isaan ga'e, dhibamaan haa maaramu. Hidhamaan haa hiikamu, toltu. Nuuf oolcha. Kan nagaan bullee nagaan nu haa oolchu. Amaan gargara nu haa oolchu. Biitti keenya biyya nagaa haa taatu. Gadaan teenya gadaan quufaa haa taatu. Barataan kuni barataa biyya bulchu Waaqayyo nu haa godhu. Ammallee nagaa kana nagaa dhugaa nu haa godhu. Wal bira oolchee nu haa bulchu. Nagaa. Nuuf oolchaa na eebbisaa nuuf oolchaa. Waaqni nagaan nu bulche nagaan nu oolcha. Irraa gora nu oolcha. Dogoggora nu oolcha. Uduu kafanni jiru nun daarsin. Uduu qabbanni jiru nun aarsin. Uduu mi'aan jiru nun beelessin. Ayee gurraacha garaa garbaalee muu garaa taliilaa tokkicha qixxee ibbaa isaa malee diriirta. Warra sodaattuun qabdu warra weellitu qabda. Saayaa duuban bobbaane. Deessuun duuban obbaane. Mariinsi duuban hin taane. Utubaan kan keen dabu. Kan sikaate sirraa nabu. Kan nyaannu nu sifeessi, kan dubbannu nu milkeessi, barataa qubee qajeelchi, jaarsaa gaaddisa qajeelchi, daanyaa murtii qajeelchi. Yaa Rabbi, barmoota kana kunoo har'a ijoolleen teenya gammadaa jirti, gammachuu kana baarta nuu baasi. Luglama lukoofra bobbaasi nagaan nutti galchi, hamaa gamtee nu lagi, nuu toli yaa Rabbi. Maatiin barattootaa baga gammaddan. Ilteeninna faatee waan ni dhagaye, lafti dhagaye, ka dhagaye nagaan oolchi, irra si aansi, irree harka mirgaa si godhi, leenca gamaa godhi, gama toltuu si qabi, gabbina sii kenni, eebba nagaa godhi, ka wal beeku godhi, Oromoon fiixaanaa baatu, lafa roobaa ta'a, korma goobaa ta'a, elelleen quufu, golgi gabbina, toltu. Nuuf oolcha. Faatee waan ni dhagaye, gadaan dhagaye, gadaa wajjin dhagaye, kan dhageette nagaan oolchu. Faatee waa geenne, waa hanqanne, hamtuun hanqatte, toltuun geette, marabbaan golga, baataan dallawaa, dalloon inni bisu, galmi qilleensaa'uu alaamaa, lololaa, sharii dhiib, waanyoo dhiib, gaaddoo dhiib, busaa dhiib, budaa dhiib, hagana banaan. Barnoonni madda beekumsaati. Barnoonni hundee guddinaati. Kana hayyoota hundatu irratti walii gala. Lammiin barate mirga isaa gaafata kan jedhe immoo Jeneraal Taaddasaa Birruuti. Barnoota ammas barnoota kana ta'uu qaba. Kaayyoon Oromootaa jedhee kan weellise Doktara Kabajaa Artiist Alii Birraati. Meeshaa guddaan addunyaa kana jijjiiruu danda'u barnoota qofa jedhee kan barreesse immoo qabsaa mirga dhala namaa kan ta'e Neelsan Maandeellaadha. Egaa Yuunivarsiitiin naannoo Oromiyaa guyyaa har'aa magaalaa Baatutti argamu barattoota hedduu eebbiseetii kan inni jiru sirna eebbaati irratti argamna. Yuunivarsiitiin naannoo Oromiyaa bara 1996 sadarkaa leenjii garaagaraa kennuudhaan godina Shawaa Kibba Lixaa magaalaa Walisootti eegalee bara 1997 immoo teessoo isaa jijjiiruudhaan gara godina Shawaa Bahaa magaalaa Baatutti dhufee sadarkaa adda addaatiin hamma yuunivarsiitii gaheetti kan inni jiru. Sadarkaa dippiloomaarraa hanga digirii lammaffaa kennaatii kan ture, yeroo ammaa kana immoo sadarkaa PhD yookaan digirii sadaffaadhaaf kennuudhaaf qophii xumureetii kan inni jiru. Guyyaa har'aa immoo barattoota sadarkaa garaagaraatiin leenji'an 4192
eebbisiisaati kan inni jiru. Yuunivarsiitiin kun dhiiraan nama 2,000 yookaan barattoota 2,566 dubartoota 1,626 guyyaa har'aa eebbisiisaati kan inni jiru. Hayyee kabajamtoota daawwattoota keenya nageenya keenya inni raafannee tamsaasa kallattiitiin asii sirna eebba yuunivarsiitii naannoo Oromiyaa magaalaa Baatutti kan argamu Qidduus Balaayinaa fi Alamuu Fallaqaa isin biraan gaa kan waliin turuta maatii eebbifamtoota akkasumas eebbifamtoota guyyaa har'aatiin baga gammaddan isiniin jecha haala yuunivarsiitii kanaa uummataa fi idil addunyaa paartii badhaadhinaa kabajamtoota abbootii gadaa kabajamoo obbo Namarraa Bulii hoogganaa biiroo paabliik sarvisii fi misooma qabeenya namaa Oromiyaa fi miseensa boordii yuunivarsiitii naannoo Oromiyaa kabajamtoota miseensota boordii yuunivarsiitii keenyaa kabajamtoota pirezidentoota yuunivarsiitii adda addaa kabajamtoota hooggantoota manneen hojii mootummaa naannoo Oromiyaa fi federaalaa dhaabbilee federaalaa adda addaa mooshee hirqaa fi dhaabbilee federaalaa adda addaa irraa asitti argamtan kabajamtoota hooggantoota barsiisota hojjettootaaf hawaasa yuunivarsiitii naannoo Oromiyaa kabajamtoota maatiiwwaniif hiriyoota eebbifamtoota guyyaa har'aa kabajamtoota eebbifamtoota barattoota keenya kabajamtoota keessummaa keenya hundi duraan dursee waamicha keenya kabajanii sagantaa eebbaa barattoota keenyaa kan bara 2013 irratti hirmaachuuf karaa kaampaasii muummee yuunivarsiitii naannoo Oromiyaa magaalaa Baatuu baga nagaan dhuftan anaa dhufuu jechuun barbaada. እንኳን ደህና መጣችሁ ወደ ኦሮሚያ ስቴት ዩኒቨርሲቲ ወደ ባቱ ከተማ ዌልካም ቱ ኦሮሚያ ስቴት ዩኒቨርሲቲ ባቱ ካምፓስ kabajamtoota eebbifamtoota yuunivarsiitii keenya maatii fi hiriyoonni eebbifamtoota hundi keessan baga guyyaa gammachuu keessanii kanaan isin ga'e baga gammaddan baga gammanne እንኳን ደስ አላችሁ congratulations to you all kabajamtoota keessumoota keenya yuunivarsiitiin naannoo Oromiyaa barattoota sagantaa barnoota adda addaatiin kolleejii 4 fi muummeewwan 9 keessatti barsiisaa ture bara 2012 fi bara 2013 barnoota isaanii milkaa'inaan xumuran waliigalaan barattoota 4,192 guyyaa har'aa eebbisiisuuf qopheessee jira. Barattoota guyyaa har'aa eebbifaman kana keessaa barattoonni 3,789 achi keessaa dhiira 2,199 dubartoota 1,590 digirii tokkoffaadhaan kan eebbifaman yoo ta'u barattoonni 403 dhiira 367 dubartoota 36 digirii lammaffaa yookaan maastarsiidhaan kan eebbifamanidha. Yuunivarsiitiin naannoo Oromiyaa dhaabbata dandeettii raawwachiisummaa paabliik sarvisii keenyaa fi humna misoomaa biroo cimsuuf mootummaa naannoo Oromiyaatiin bara 2009 kan hundaa'e yoo ta'u sadarkaa amma irra jiru kana irra gahuuf waggoottan 12 darban waggaa 25 ol boqonnaa guddinaa adda addaa keessa darbee as qaqqabee jira. Dhaabbanni kun haala seera qabeessa ta'een Instituutii Maneejimentii Oromiyaa jedhamee mana maree bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaatiin kan hundaa'e bara 1992 yoo ta'u fedhii mootummaa fi hawaasa naannoo keenyaa adeemsa keessa dabalaa dhufe irraa kan ka'e Instituutichi sadarkaa kolleejitti ol guddatee bara 1997 kolleejii Public Service Oromiyaa Pisco Public Service College of Oromiyaa jedhamee hundaa'uun isaa ni yaadatama. Sadarkaa kolleejitti hundaa'ee tajaajila barnootaa kennuu erga jalqabeerraa eegalee eebbifamtoota bara kanaa dabalatanii waliigalaan barattoota 45,000 ol ta'an sadarkaa saartifikeetii diipiloomaa digirii fi sadarkaa digirii lammataatiin eebbisiisee jira. Yuunivarsiitiin kun dandeettii raawwachiisummaa paabliik sarvaantii naannoo keenya fi humna misooma biroo cimsuudhaaf riifoormii hunda qabeessa ta'ee qorannoo fi qo'annoo rakkoo qabatamaa rakkoo hawaas dinagdee qabatamaa furuu danda'u tajaajila gorsaa bu'aa qorannoo irratti hundaa'e leenjiiwwan hanqina gahumsaa guutuu danda'an barnoota fedhii irratti hundaa'e fi qulqullina qabu kennuu irratti xiyyeeffatee kan hojjechaa ture yoo ta'u yeroo ammaa yuunivarsiitiin keenya
kolleejjota 5, instituutota qorannoo 5, giddugala qorannaaf riifoormii 11, inkubeeshin seenterii 1, muummee barnootaa 10 ol ta'an keessatti hojii ijaarsa dandeettii bal'inaan hojjechaa jira. Barnoota ilaalchisee yeroo ammaa sagantaa barnoota idilee kan galgalaa, kan torbee, kan fagootin wiirtuu 27 Oromiyaa keessa bakka adda addaa jiran keessatti digirii 1ffaa fi digirii 2ffaadhaniin barattoota 11,000 ol simatee barsiisaa kan jiru yoo ta'u, kanneen keessaa barattoonni 4,000 ol guyyaa har'aa eebbaaf qophaa'anii kan jiranidha. Kabajamtoota fi jaalatamtoota eebbifamtoota guyyaa har'aa, eebbi keessan bara kana sagantaa eebbaa kana dura ture hunda irraa addaadha. Akkuma hundi keessan beektan sababa tatamsa'ina dhibee koronaa irraa kan ka'e bara 2012 dhaabbileen barnootaa hundi yuunivarsiitii keenya dabalatee balbala isaanii cufatanii barattoota karaa maatii isaaniitti gaggeessuuf waan dirqamaniif barnoonni fuula fuulatti yookaan face to face kennamu adda citee ture. Sababuma kanarraa kan ka'e bara 2012 akka yuunivarsiitii keenyatti sagantaa eebbaa osoo hin gaggeeffamin hafuun isaa ni yaadatama. Haa ta'u malee barattoonni keenya haala baay'ee yaaddessaa ta'e keessa taa'anii gama tokkoon tatamsa'ina dhibee koronaa ittisuu irratti qabsoo taasisaa, gama birootiin immoo barnoota keessaniif qophii barbaachisaa gochaa qorannoo eebbaaf isin barbaachisu gaggeessaa turtanii bara kanas erga yuunivarsiitiin banamee deebisanii booda dhiibbaa guddaa isinirra ture damdamattanii yeroo baay'ee gabaabaa ta'e keessatti barnoota keessan milkaa'inaan xumurtanii guyyaa eebba keessanii waan geessaniif haala addaatiin baga milkooftan, baga gammaddan, baga gammanne, congratulations እንኳን ደስ አላችሁ. Kabajamtoota eebbifamtoota guyyaa har'aa, guyyaan kun guyyaa gaawonii eebbaa uffattanii suura kaatanii ragaa barnoota keessanii fudhattanii gammachuudhaan karaa maatii keessaniitti deebitan qofa osoo hin taane guyyaan kun guyyaa itti gaafatamummaa imaanadhaa fi ba'aa guddaa baattanii karaa uummata keessanii fi mana hojii keessaniitti deebitan akka ta'e hubachuun barbaachisaadha. Guyyaan har'aa guyyaa hundi keessan uummata ofiisaa jireenya gadadoo jiraachaa isin barsiisaa ture kana antummaadhaan haqaan gahumsa olaanaadhaan halkaniif guyyaa tajaajiluudhaan haala jiruuf jireenya isaa akka fooyyessu taasisuu imala badhaadhinaa hunda galeessa ta'e dhugoomsuudhaaf guyyaa waadaa keessan itti haaromsitan ta'uu isaa hubattanii hundi keessan beekumsaa fi ogummaa barattaniin uummata keessan gahumsaaf naamusa olaanaadhaan akka tajaajiltan carraa kana fayyadamee maqaa kootiif maqaa yuunivarsiitii naannoo Oromiyaatiin imaanaa guddaa isinitti kennaa irra deebiidhaan hundi keessan baga gammaddan, baga gammanne, congratulations እንኳን ደስ አላችሁ. Galatoomaa kanatti aansee keessummaa kabajaa kabajamtuu aadde Loomii Badhoo Afyaa'ii Caffee Oromiyaa gara waltajjiitti dhufanii ergaa gabaabaa eebbifamtoota keenyaaf dhaamsa akka dabarsanii fi keessummaa kabajaa Dr. Alamuu Simees achumaan akka nuuf affeeran kabajamtuu aadde Loomii Badhoo gara waltajjiitti akka nuuf simattan. baga gammaddan irra deebi'ee baga gammaddan ኮንግራጁሌሽን እንኳን ደስ ያላችሁ። kabajamoo ዶክተር አለሙ ሲሜ ሰረካ ሚኒስተራት ቅንዴሳ ዊርቱ ደጋጊና ፓርቲ በዳዲና kabajamoo ዶክተር ገመቹ አራርሳ
pirezidaantii yuunivarsiitii mootummaa naannoo Oromiyaa, kabajamtoota miseensota boordii, kabajamtoota abbootii gadaa, kabajamtoota eebbifamtoota guyyaa har'aa, kabajamtoota maatii eebbifamtootaa, kabajamtoota hawaasa asitti argamtan hundi kan keessan baga nagaan dhuftan, baga ittiin isin ga'e anaa dhufu jechuun barbaada. Akkuma hundi keenya beeknu barnoonni waan hundaaf furtuudha. Furtuu hiyyummaa ittiin hiiknu, tulluu hiyyummaa ittiin diignu, barnootni ifa dukkana keessaa kan ittiin baanu, barnoonni waliin jiraachuudhaaf meeshaa guddaa kan ta'e, barnootni waan barbaanne hojjechuudhaaf, barnoonni hundaa ol waliin jiraachuudhaaf, barnoonni rakkoo siyaasaa, rakkoo diinagdee, rakkoo hawaasummaa qabnu hiikuu keessatti meeshaa olaanaadha. Kanaafis jennaan mootummaan naannoo Oromiyaa fi mootummaan biyya keenya, paartiin biyya keenya hoogganaa jiru xiyyeeffannaa addaa laachuudhaan keessaa sadarkaa naannoo Oromiyaatti yuunivarsiitii mataa keenyaa akka hundeeffannu taasisuudhaan hooggansi kan keenya sadarkaadhaan jiru osoo hojjetu, hooggansa adda addaa osoo laatu akkamitti barachuu danda'a? Barachuudhaan dandeettii gaggeessummaa isaa boqonnaan gaggeessummaan barbaadu wajjiniin yookaan boqonnicha wajjiniin gaggeessummaa wal simulaachuudhaaf humna dandeettii isaa raawwachisummaa keessatti hiikachuu danda'u akka horatuuf hojii gurguddaa hojjetaatii turee jira. Kana keessatti yuunivarsiitiin kun hojii adda durummaadhaan akka fakkeenyaatti fudhatamuudha kan hojjechaa ture. Qorannaaf qo'annaa adda addaa taasisuudhaan rakkoo Oromiyaa keessa jiru, rakkoo seektaroota keessatti mul'atan hiikuu keessatti gahee guddaa akka bahataniif hojiin hojjetamaa ture waan guddaadha. Asumaan maqaa kooftii fi maqaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin yuunivarsiitii mootummaa naannoo Oromiyaatii fi hawaasa yuunivarsiitichaatiin galatoomaa ulfaadhaa jechuun barbaada. Ittaansuudhaan eebbifamtootni guyyaa har'aa waa hundi ni dandahama miira jedhuun, miira injifachuutiin osoo itti gaafatamummaa adda addaa qabdanuu, osoo rakkoo hawaasummaaf rakkoo diinagdee adda addaa qabdanuu, akkuma duratti Dooktar Kaasee keessaa bara kana Koovidiin wal qabatee rakkoon adda addaa osoo jiru yeroo qabdan, qabeenyaa xiqqoo qabdan qusattanii nama barateetuyyuu dorgomaa ta'uu danda'a. Nama barateetuyyuu Oromoof Oromiyaa jijjiiruu danda'a, biyya jijjiiruu danda'a jettanii kutattanii halkanii guyyaa yeroo qabdan, humna qabdan kanarratti dhangalaastanii guyyaa har'aa ga'uu keessaniif irra deebi'uudhaan baga gammaddan jechuun barbaada. Xumura irrattis barachuun kophaa isaatti galmame, barachuun jijjiirama itti fufiinsa qabu, barachuun qabeenya aadaa qabnu, qabeenya uumamaa qabnu, akkasumas seenaa boonsaa uummanni Oromoo injifannoo galmeessuu keessatti qabu daran cimsuudhaan imala badhaadhinaa eegallee fiixan baasuu keessatti gahee keessan akka ittiin baataniif kan isin gargaaru waan ta'eef kana hubattanii bakka jirtanitti, bakka bobbaatanitti hojii kamirrattuyyuu gahee adda durummaa qabaachuu keessatti yoomiyyuun olitti uummanni Oromoo fi Oromiyaan egeree lammii keenyaa, saba keenyaa jijjiiruu keessatti waan guddaa isinirraa eega waan ta'eef saniif akka of qopheessitan imaanaa isinii dabarsuun barbaada. Irra deebi'uudhaan baga gammaddan, ulfaadhaa, eebbi kan gammachuu isinii haa ta'u, maatiin keessanis baga gammaddan jechuun barbaada. Ulfaadhaa. Kanatti aansuudhaan kabajamoo Dooktar Alamuu Simee garana dhufanii ergaa guyyaa har'aatii fi kallattii hojii akka isiniif dabarsanii affeera. Akkam jirtan? Baga gammaddan. እንኳን ደስ ያላችሁ። Congratulations. ከበጀሞ አደሎሚ በዶ አፋይ ጨፌ ኦሮሚያ ከበጀሞ ዶክተር ቢቅላ ሆሪሳ ወሊት ቀባ ቦርዲ ዩኒቨርሲቲ ናኖ ኦሮሚያ ከበጀሞ ዶክተር ገመቹ አራርሳ ፕሬዝዳንት ዩኒቨርሲቲ ናኖ ኦሮሚያ kabajamtoota keessummoota naannoorraa federaalirraa dhuftan akkasumas hooggantoota hawaasa yuunivarsiitii naannoo Oromiyaa
kabajamtoota eebbifamtoota har'aa fi maatii isaanii barnoota bu'aa bayii dadhabbii ifaajee guddaa qabu kana keessa dabartanii aarsaa hojichi barbaadu hunda kafaltanii keessattuu immoo warri bultii horattanii ijoollee godhattanii kana hunda dhiiftanii dhiibbaa waan kun hundi qabu dandeechanii kutannoodhaan qormaata isin qunnamaa ture hunda bira dabartanii barnoota keessan irratti ilkaan ciniinnattanii hojjettanii guyyaa har'aa milkii cululuqaa kanaaf geechaniif baga gammaddan irra deebi'ee jechuun barbaada. Wanni dhumni isaa nama gammachiisu hundi bu'aan cululuqaan hundi dadhabbii malee dhufuu hin danda'u. Kan dadhabbii malee dhufu, kan ifaajee malee dhufu, kan kutannoo malee dhufu waan seeraan ala hin taane waan nuuf hin malleedha. Wanni nuuf malu, wanni sirrii ta'e bu'aan dhumni isaa nama gammachiisu hundi akka isin keessa dabartan waggaa 2 waggaa 3 keessa dabartan kan tokko karoorsuu barbaada, kutachuu barbaada, onnachuu barbaada. Waan kutatan, waan karoorsan, waan murteessan san hojiitti hiikutu barbaada. Kallattiin jireenyaa hundumtuu milkaa'uudhaaf hambarsiisu barsiisummaadhaan milkaa'uudhaaf hanqotu qonna isaatiin milkaa'uudhaaf hallolu dirree lolaatti milkaa'uudhaaf kan biyya bulchu uummata isaa gammachiisee badhaadhinatti ceesisuudhaaf karoorsuu murteessuu onnachuu kutachuu kanaaf immoo aarsaa hojichi barbaadu kafaluu gaafata. Kanaan waan ta'in milkiin hin jiru. Milkiin kanaan ala dhufu hin jiru. Kanaaf kana keessa dabartanii as ga'uu keessaniif isin qofa odoo hin ta'in haneerumtan abbootii warraa keessan, haati warraa keessan, kan dhaltan ijoolleen keessan, kun immoo maatiin keessan aarsaa isin kafaltan kan isin wajjin kafalan waan ta'aniif isinis isaanis baga kana geechan baga gammaddan jechuun barbaada. Egaa barachuun boqonnaa barnootaa tokko xumuranii akka irra eebbifamta kanatti eebbifamuun adeemsa dheeraa keessaa boqonnaa tokko xumuruudha. Boqonnaa tokko xumurtanii boqonnaan biraa jira. Barachuun bara baraan itti fufa. Garuu immoo milkiin har'a argattanii gammachuun har'a isinitti dhagahame kun bakka deebitanii galtaniitti inni hojii dhuunfaa bobbaatanis hojii dhuunfaa keessaniin kan hojii mootummaa keessaa baatanii dhuftanii hojii mootummaatti deebitanis hojii keessaniin milkiidha yoo dabaaltan qofa barachuun keessan hiikkaa qabaa hiikkaa guutuu argataa jechuudha. Kanaan alatti baratanii gonfoo fudhachuun qofti barachuu keessan eebbifamuu keessan har'a gammaduun keessan guutuu hin ta'u. Guutuu kan ta'u barnootumti mataasaa muummee irratti hirmaattaniin beekumsa hamma ta'e argachuu qofaa miti. Barnoota kan godhu barachuu guutuu kan godhu jijjiirran amalaa hoo irratti dabalameedha. Jijjiirra amalaa kan kana dura hojjettanirra hojii keessan naamusa hoo fooyyessitan tajaajila uummataaf kennitan karaa fooyyee fi haqa qabeessa ta'een yoo kennitan kaka'umsa hojii keessanii hoo dabaltan bu'a qabeessummaa hojii keessanii hoo dabaltan isarratti hoo jijjiiramni dhufe dhuguma barachuun keessan digirii argachuun keessan maastarii argachuun keessan guutuu ta'a jechuudha. Kanaaf eebbifamtoonni har'aa
Dhamaatii keessan waggaa 3 waggaa 2 koronaan immoo dabalamee akkasuma qormaata sirratti dabale kan guutuun kan gochuun isinirraa eeggamu uummata keessan odoon baratin isin barsiise uummata keessan eebbifamuun keessan akka abdiitti eeggatu waatu naa jijjiirama waatu naa fooyya'a jedhee isin eeggatu bakka uummanni keessan isin eegutti taatanii geechanii akka argamtan waamicha isinii dabarsa. Yuunivarsiitiin naannoo Oromiyaa kun akkuma pirezidaantiin yuunivarsiitichaa ibsanitti mana leenjii instituutii hooggansaa ta'uudhaan jalqabe gaafsan hooggansa muraasa mootummaa naannoo Oromiyaa irraa fudhatee leenjisee hojiitti deebisee hojii isaa jalqabe deemee kolleejii ta'e amma yuunivarsiitii ta'e carraa kanaan yuunivarsiitiin kun gaafa instituutii ta'ee hooggansa leenjisee irraa kaasee hojii haga ammaatti hojjeteen adeemsa bu'aa ba'ii qabsoo Oromoo keessatti injifannoo Oromoon har'a irra ga'e keessatti gumaacha olaanaa kan qabu waan ta'eef galata isaanii galchuun barbaada. Maaliif yoo jettan hooggansi har'a jijjiirama hoogganee qabsoo uummata Oromoo hoogganee uummata Oromoo injifannoodhaan geessisee gaaffii abbaa biyyummaa Oromoon gaafachaa ture akka deebii argatu godhee fi qabsoo san keessa tumsanii han hojjetan hundumtuu qabsaa'onni Oromoo haa xiqqaatu haa guddatu torban tokko haa ta'u torban 2 haa ta'u waggaa tokko haa ta'u waggaa 3 haa ta'u baay'een isaanii yookiin instituutii yookiin kolleejii yookiin immoo yuunivarsiitii kana keessa darbanii jiran. Kanaaf akka hooggansaa fi hojjetaa mootummaa naannoo Oromiyaa qaruu keessatti gahee guddaa taphachaa turee jira. Amma immoo bara badhaadhinaatti ejjennoo mootummaan naannoo Oromiyaa nuti ijoolleen Itoophiyaa hundumtuu wal qabanneet gara badhaadhinaa ceenaa jedhee ollaa naannoo Oromiyaa jiran sabaaf sablammoota fi uummattoota naannoo Oromiyaa jiran hundumaa wal gargaaruudhaan waliin hojjechuudhaan waliin tumsuudhaan obbolummaa fi jaalalaan badhaadhinatti ce'uudhaaf imala jalqabe yuunivarsiitiin kun gargaaraa jiraachuusaa kunis injifannoo fi guddina yuunivarsiitii kanaa kan argisiisu ta'a. Yuunivarsiitiin kun yeroo ammaatti warra misooma humna namaatiin gargaarsi barbaachisu naannolee ollaa Oromiyaa jiran Beenishaangul, Gaambeellaa, Somaalee, Affaarii fi kan kana fakkaataniif hooggantoota isaaniitiif iskoolaarshiippii kennee barsiisaa jira. Kun kophaa keenya odoo hin ta'in Oromoon yookiin Oromiyaan kophaa ishee odoo hin ta'in carraan keenya carraan Oromoo kan murtaa'u uummattoota fi sabaaf sablammoota biyya kanaa wajjini yoo kufnes wajjini yoo dabarres wajjini. Kanaaf imala badhaadhinaa jalqabne kana Oromoon obbolowwansaa ollaasaa jiran qabatee ce'uu qaba. Kanaaf humna isaanii cimsuu qaba jedhee ejjennoo mootummaa naannoo Oromiyaa kana yuunivarsiitiin kun galmaan gaa jiraachuusaa galata guddaa galchuu fi barbaanna. Dhumarratti yeroon ittaan barri badhaadhinaa waan baay'ee isinirraa eebbifamtoota har'aatirra uummanni keessan kan isin barsiis kan itti deebitanii akka